dhiifama niitoorkii irraa na baasee ba'ee deebi'ee niitoorkii gaa hin qabu. Mee gabaabsetu man dubbadha. Arras koruu sana dubbadha. Aga lubbuun tunna keessa jirtutti Oromoo ta'een dhala dhiisila ta'eef waa'ee Oromoo fi Oromiyaa irraa dubbachuu hin dhiisu jechaadha. Maaliif namni gabbee dubbadhu naan jedhee osoo hin taane dirqama Oromummaa na dubbisa. Siigalee garuu immoo wanta akkansi ni dhiyaama. Har'a warri kibba jirtanis warri lixa jirtanis miseensa haga hooggantootaatitti waa tokkoon isiniif hima. Waa takka. Sheer godhi bareedduu koo maaliif niitoorkii irraa na baase. Waa takka isiniif himaa jechaadha. Har'asin dhugaa dubbachuuf taanaan eeyyee akka Oromootitti rakkoon nutti jira. Eeyyee rakkoon nutti jira. Rakkoon nutti jira. Rakkoo maalii? Rakkoo garbummaa. Rakkoo maalii? Rakkoo waloo keenyaa. Har'asin dabaree maayikii wal jalatti qabdanii waan inni ilmi Zalaalam Tafarraa Harraagee dubbadhaas hin jedhe argitee jirtaamee jaalgammachuu akka ati hin dubbanne bara akkatti siyaash karakkaree baas Zalaalam Tafarraa Harraagee har'a namtittii naftanyaa hilma Gojjaamee fi hilma Gondoree kana ofirraa dhaabuu dadhabdaniiti. Sanyii nagaasatti quba keessan quba kudhan asiin sanyii achiin galee jira sanyii achiin bee jira baga galee utuma galeeyyuu inni dirree qabsoo jiraachuutti beeku. Maa kan keessa shaanxaa akkatti rarraafatee kaan Kaayiroo kaan Keeniyaa keessa gaafa gulufu eenyu isin irraa dubbate garuu dhiira dhugaa rabbi miidiyaa raasee akkanattiin dhugaadha akka goonni galuun beeku goonni dirree irratti wareegamuu beeka malee eeyyee gaafa immoo gadi fageessitee ilaalte ilma leencoo lataa miti sanyii nagaasa ilma Taaddasaa Birruuti warri sun immoo warra qabsootti fannifamu malee warra qabsoo ganee galuu miti natti himi yoo jettee jechaadha. Immoo warroota kaan marroo dirribaa kiniinis liqimsiisee jira kiniinii maalii kiniinii raatessa. Kiniin irraa teessaa sin liqimsiisee jira. Siigalee yoo barbaade sin doorsisa yoo barbaade sin garafaa yoo barbaade sin ajjeesaa jechaadha. Kaayyootti amana malee amma roodi irbaatti namanu. Kaayyoo nan hoogganama malee ani hoogganisaanii miti waan namni jedhu. Hoogganaa miti kan waa'ee qabsoo waa'ee Oromummaa kun barsiise ittiin dhaladde dhiigummaa na keessa jiraa jechaadha. Siigalee mee har'a lafa sanyiin takka lama jedhee har'a miseensa horatee Oromiyaa jiddu galeessaa kanatti kumaatamaan kitilaa itti dadhabee. Bobaa diinaa jala bobaa mootummaa jala taa'ee osoo falmataatii jiru hoolora irratti ooftan shira irratti ooftan qabsoo san harkatti laaffisuudhaaf harka itti naqaltan hin danda'amne garuu ittiin milkoofne garuu sigalee ittiin milkoofne akka qabsoon jettutti deemaa jedhe akka kaayyoon jettutti deemaa jedhe riili good dhugaasaati sigalee warri immoo dibbee rukutuudhaaf akkanattiin garasi jalaaf gubbaadhaan rurrukuttanii ittuma fufaa. Gaafa inni akka barbaadetti takka caasaa diriirfatee takka maal godhee takka waraana irratti maal godhee takka ejajan taan irratti dabarsee labsiin taan irratti labsee miseensa jidduutti gaagaamsa uumee daasboraa gabbee arrabsee sanyii nagaasaa gaaf tokko gabbee bara miseensa isaatiitti miti deeggartoota guyyaa gaaf tokko bara imaanaa uummata kanaannoo harka jiraa malee jaal sanyii nagaasaa guyyaa gaaf tokko hayyee har'a kunuun isin ashkarakkare qaba miidiyaa isin hin garagashe qaba otoo BBC ni namne otoo maaloo ni namne si waccisiise qaba akkas. Ilma leencoo lataa miti gaa ilma Taaddasaa Birruuti. Warri Taaddasaa Birruu kun hitti fannifamaatii turan qabsootti malee qabsoo gananii keessaa galuun amala isaanii miti. Qabsoo keessatti yakka dalaguun amala warraa miti. Hayyee kaan fannisiistanii kaan ajjeestanii har'as hin dabaree maayikii wal jala qabdanii jechadha. Dogoggoras hin dalagdanii bara. Yakkas hin dalagdanii bara. Har'a ilmaan ajjeessaa ilmaan qaqqaalii. Kaan fannistanii kaan maal gootaniiti? Deema barbaada maali? Maatii namaa hordofuun maatii namaa barbaaduun amala keessanii hin beekna bara. Har'a sanyiin galee jira sanyiin achiin bee jira. Utuma galee iyyuu miindaa kaffalteetii miti bara. Miindaa kaffaltee bayinaa lol hin jenne bara. Suudaanii keessa luka kaawwatanii bara. Afaan hin gabbaanii haasawuun garaagarummaa qaba bara. Eenyutti dhiyaatee akka boombii hiikuu hin beekna bara. Gaafa dhugaasa dhagee bara eenyu akka muka koree wanni jedhu hin beekna bara. Maa walitti himna? Walitti himna akka qabsoon kan hunda keenyaatii miri. Anis qabsoo keessaa qoodan qaba. Oromoo silanteef. Dacheen xiyya Oromiyaa silataateef. Mirga dubbachuus nan qaba. Sigalee mirga dubbachuus nan qaba. Sigalaa nan dubbadha. Ani Oromoo agga ta'e haga lubbuun tuna keessa jirtutti nan dubbadha. Sigalee har'a ilmi Zalaalam Harraagee Tafarraa funyaan qabee akkatti siniin taphataati jira. Si dubbachiisu dhoowwee bara jaalgammachuu abboyyee bara akka hin dubbanne si godhee bara. Dhugaan siniif hima mee bakka sanyiin dhaabbatee lolaa jiru kana dhaqaati guyyaa lama guyyaa sadii lolaati harga akki dhaabbadha harga. Sigalee. Sanyiin asiin bee sanyiin akka dalagee sanyiin maal godhee sanyiin harka namaatiin bara abidda qabachuun nama hin dhibuu jedha Oromoon. Sinigalee har'a inni bakka inni qabsoo kana hadhaa meeqa hargee itti dadhabetti hoggansummaa irraa fuutanii gantuu gootanii yartuu gootanii maal gootanii wajjin jirra sanyii nagaasa wajjin jirra har'as borus wajjin jirra. Nafxanyaa gola kiyya keessa jirtu akkatti xaragee dachee abbaa kiyyaa qulqulleessa islaan bareechee beekuuf
Oromoon bar hojii waliin daganna bar. Oromoon olola irratti shira irratti malee bar waliin beeknu bar. Hojii irratti waliin beeknu wal daganna bar. Hin beekna bar. Gaafa sin diinagdee irraa murtanii waggaa sadii guutuu bar diinagdee irraa murtanii bar. Miseensa sanyii jala jiru bar leenjarii malee ofaa turtanii bar. Kophee malee ofaa turtanii bar. Wallaansa baree bar maduun harkatti wanii taatee ture bar. Uummata lafa san jidduutti jiru gaagamsa irratti humtanii bar. Dhugaa uummata jiddu galeessa rabbii fidachii naa dubbattu. Namni tokko as jalatti komentii barreessa jennaan xurruqsi godheen Gonjaamii fi Gondoritti si gashaa jechaa dha. Sigalee Gonjaamii fi Gondoritti si gasha. Sigalee akkanan jedhutti deeminaan hin jedhin. Akka ofii kiyyaatti deema. Sigalee akka anaa ta'etti hin deema. Akka siif ta'etti hin deema. Akka siif ta'etti hin dubbadhu. Akka anaaf ta'etti haala kee fi bakka sigalee akka ofii kiyyaatti dubbadha malee akka haati dubbadhutti dubbachuuf hin danda'u jechaa dha. Maali siifoo? Kanaafiyyuu har'a sinii eddawwan hundi taa'amte gaafa uummanni gabbaa dubbadhaa. Lakkii gabbaa dubbadhaa. Lakkii rakkoo jiraa gabbaa dubbadhaa gaafa jedhamu miseensa harcaastanii deeggartoota harcaastanii uummata harkatti gaagamsa humtanii qabsoo kana beektee kan qabsoo kana keessaa abdii kutachiistanii har'a sin dabaree dabaree gabbaatanii yoo nutti waccan nu biratti fudhatama hin qabu. Jaajala gammachuu abbooyyee huu'u jedhee gaafa daasboraan kootta daasboraan maal siin godhe? Gaafa kootta gabbaa dubbadhaa jedhanii kootta tokkummaa keessan ilaame rakkoo keessan furadhaa siin jedhan hin jirtan. Harrammoo kaan bakka fannifametti, harrammoo kaan bakka hajjeefametti, qaqqaaliin ilmaanaa yaa akka baalaa bakka harcaatetti gabbaatanii waan marroon keessan jedhaa siin jedhe, waan marroon keessan dubbadhaa siin jedhe, kiniinii raatessaa siin liqimsiisee jira marroo darbaa. Marroo darbaa kiniinii siin liqimsiisee jira. Sanyii qofa kan marroon kiniinii liqimsiisee jira. Namni barkinii ni liqimse yookiin hin furdata yookiin hin huuqqata akkuma sangaa sanatti fakkaata. Inni ammaa kun immoo yookiin hin dubbisiisa yookiin hin ijjisiisa yookiin hin bulchisa. Sini galee? Sin sodaachisaa jiraa namtichi? Marroon sin sodaachisaa jiraa natti fakkaata. Waa sin hin jechaa jiraa natti fakkaata kara keessatti miseenjii yoo sinitti barreessa ta'e nutti himadha. Dhugaa uummataan awwaalina. Dhugaa uummataarra hin taa'ina. Gaafa gabbee inni takka daasboraa maaloodha jedhee takka maaloo jedhee gabbee wanni jedhu hayyee eessa dhaqqan? Fedhu caasaa diriirfatee. Sanyiin hoggansi sanyii irraa fuudhamu osoo hin taane hoggansummaan marroo irraa fuudhamuu qaba. Gaafa hoggansummaan marroo irraa fuudhame qabsoon Oromoo lookoo yaati. Sitti anima dhaggeeffadhu. Qabsoon Oromoo sirrii yaati. Sigala. Gaafa san qabsoon Oromoo akka bishaanii yaati jechaadha. Sanyii irraa miti kan hoggansummaan fuudhamuun malusidha. Sigalee. Warra bobaa leencolataa jalatti guddate kana baay'ee kan sodaatatii turre sodaan keenya guddaan warra bobaa leencolataa jalatti guddate. Warra qabsoo uummataatiin daldaluu qabsoo uummataatiin nagaduu baree kana jechaadha. Warra akka fincaan gaalaa qabsoo Oromoo duubatti deebisuu barate kana sila isaan irraa hoggansummaa fuudhamuu qaba. Sigalee. Isa bara lafa xaragee kotokkotee qulqulleeffatee malammalee sirreesse kana sanyii nagaasaa bara. Naftanyaa gola kootii qulqulleessee dachee abbaa kiyyaa bara dachee Oromoo fi Oromiyaa fakkeessee bara. Kan keessan immoo faannoon gola keessanitti jechaadha. Faannoon haadha keessanirraa buna dhugaa jirti. Faannoon haadha keessanirraa buddeen nyaachaa jirti. Sigalee sin ol ergaa yee birgeedii afurii shan ol ergaa yee waluma ergaa. Qeewwara Taaddasaa Birruu kana itti ol ergaa. Itti hundumatu waawwaamiire itti ol ergaa. Hin argattan immoo qunnaan safarree sinitti wanni jennaa jechaadha. Sinitti gadi yaanaa jechaadha. Warra marroon kiniinis liqimsiise dibbeedhaana. Marroon kiniinis naa liqimsiisu dalaalam tafarraa harraagee immoo maayikii isin jala haa qabu jechaadha. Sini galee? Dhiira sanyii nagaasa. Dhiirri akka sanyii nagaasa hin jiru. Sifi ani niitii keetii miti siif naqan qaallamu jedhe. Dhugaadha. Akka qabsoon jettutti an deemas hin jedhe bara. Gaafa isin holutaaltanii caasaa diriirfattanii diinagdee irraa murtanii miidiyaa irraa teessaa dhoowwattanii bara keessuma. Hayyee edda qabsoof baatanii maaliif miidiyaa dhoowwattarree? Edda qabsoof baatanii maaliif diinagdee dhoowwattarree? Baajata irraa dhaabdanii bara waggaa meeqa waggaa sadii guutuu wal beeknaa bara. Sinitti gadi gingishi na gabbaanii namma takkaafi miti kanan jiraatu. Akkanatti na quubsi ilaalaas nagee na huuqqisiisuuf ka'e. Shirri keessan, hololli keessan, yakki keessan. Anaa du'ee haraddaan hin margin jette harreen. Sigalee sodaa namaa hin qaban. Sodaa namaas takka hin qabu. Abbaan koo sodaattuu miti beekte. Sigala sodaattuu irraa hin dhalannee jechaadha. Shoko maaliif akka wanni ususuu hin barre amala kootiinti. Sin eenyu? Takka aangoo namarraa fuutanii, takka aangoo namatti kennitanii, takka diinagdee nama dhoowwattanii, takka miidiyaa nama dhoowwattanii. Miidiyaa keessa maraata kana miidiyaa harraatessa miidiyaa hilmi naftanyaa waan kanii guyyaa irraa shubbisu sani. Hin beeknaa bara heenyu akka harraatessa keessa jiru. Heenyu akka harraatessa keessa jiru takka lamaan wal beeknaa bara ilmaan naftanyaa jala naqattanii. Daandii eleemootis waan ta'e hin beeknaa bara kara tokkoon Oromoo taatanii, kara tokkoon Oromoo, gara tokkoon saba biraa taatanii nutti hin dhuufinaa akka harree sirra deemtanii.
nuti dhufna ufu keessatti nuti hajaa'e barra sin dhadhabne barra itti dhadhabne dhugaa rabbiin siniif hima hin beekna barra of jala keessanii hilmaan naftanyaa hilmaan gojjaamee fi gondoree kaan irraa teessa keessatti caasame naqatanii kaan immoo shira kunoomaarra hilmi naftanyaa akkanatti gurra qabee siniin taphataa jira barra zalaalam tafarraa har'aa geetuu bakka saniif buusuu dhadhabdanii sanyii nagaasaatti maasin kakaase waa'een sanyii nagaasaa kun maa heegee jala akkanatti wanni isin jedhe calqaba duraanii zalaalam tafarraa harraagee bakka sanii baasa balleessa qabsoo oromoo keessa baasa ilma naftanyaa bobaa jala kaawwattanii wanni isin qabsoo keenya gondorii fi gojjaametti fuutanii gurgurachuu wanni jettanii hin qabne bobaa jala kudhaama kaawwatee hilmi naftanyaa nu keessa taa'a jechaadha xonqolaa bobaa jala kaawwatee nu jala taa'a jechaadha sigalee sanyii nagaasa irratti hija keessan akkas godhu otoo hin taane buda sin budaadha barra. Sanyii nagaasa irratti xiyyeeffatu osoo hin taane Zalaalam Tafarraa Harraagee Bobaa Marroo jalaa kaasa. Marroon maaliif akka shaantaa rarraafatee deemaa dabar Zalaalam Tafarraa Harraagee hilma Oromoo dhiibaa hilma Oromoo mataa facaasisaa hilma Oromoo irratti yakka dalagaa atiin kuni Zalaalam Tafarraa Harraagee Bobaa jalaa of baase sitti anima. Qabsoo barsii miti kan oomishe. Maanatti himi jetta. Qabsoo miti si dhiila har'a bar qabsoo kan oomishe bar habbootii keenyaa akaakilee ababalee keenyaa bar si galee. Sinii miti har'a. Maaliif akkatti boombiin akkatti hiikamtu hin beekna bar boombiin akkatti hiikamtu eenyu akka boombii hiiku eenyu akka ciisee dhukaasu hin beekna eenyu akka ciisee dhukaasu si galee eenyu akka luka suudaanii keessa kaawwatee dafqaan sanyii nagaasa gaafa dhukaasu bar sooftiin natti kaadhaan jennee bar gacciisee dhukaasutti beekna halaamatee dha'utti beekna miseensi sisa jala jiru naamusa qabaachutti beekna hija tokkoon keenya sooftii hijatti qabachaa. Maa baruu dasitti dhugaa hin dhukaanii bar qawween akkatti hin gargaragartee osoo jirtu hawaarri wanni jedhee dabeessa akkanaa kanatti tu har'allee beektee gabbeetu jechaadha akka barbaadeetti qabsoo Oromoo lallaaqa qabsoo Oromoo qabsoon Oromoo gootan tolti qabsoon Oromoo dhiiraa lolti qabsoon Oromoo isa jilbeeffatee loltuun tolti mee bakka sanyii san dhaabbadha jaal gammachuu abbooyyas fidaati marroo dirribaas fidaati jiddu galeessa lafa tuulamaa kana keessatti jilbeeffadhu loli jedhaani gaafasan minyaa qabsoo beektan si galee halaala teessanii gojjaamii fi gondor teessanii jechaadha. Isa bobaa Finfinnee jalaa lolaa jirutti hijaan babaasina. Bakka jirtanitti jibbeeffadhaa lolaa. Wallagga keessa bar faannoon bar haadha keessa wajjin buna dhugaa jirti isinitti anima dhaggeeffadhu. Jaartii keessa wajjin biddeen nyaachaa jirti bar. Simbirgeedii afurii fi shan jiddu galeessa irratti hol argitanii maa nutti himaa jettu akka biddeen akkatti durshinee afaan sin keenyu. Si galee akkanatti afaan sin keenyuun jedhee bar sanyiin galee sanyiin achiin galee haa galu. Situ galcha. Situ baase. Ati hoo qabsoof baate gabbaatee arrabsoo maaltu fide gabbaatee hooti bira kun maalifi si galee laaffina keessan agarsiisaa jira gaafa uummanni gabbaa koottaa gabbaa ati rakkoo keessan kana fudhadhaa gaafa jedhamu eessa jirtan gaafa san maalifi lakkeen garanatti jibban fudhadhu garasitti jibban fudhadhu har'a horee maarree jabaadha marroon kiniin isin liqimsiisee jira akkasin gabbaataniitu dhudhuuftan maa sinitti himna dhugaa jirtu sinitti himna sodaana maa hin qabnu nuyi yoo ati seeraan deemte si faana deema. Yoo ati seera fi heera qabsoo sanii jabeessite yoo ati seera fi heerri akka qabsoo sun jettutti deemtes si kabaja abbo dhugaan siif hima akka maal jechuudha kanaaf iyyuu warroonni ani barsiinitti anima dhaggeeffadha warroonni isiniif ta'e koottaa ammas boruu sanan dubbada nama tokko deemtaa nama tokko hin qaban namaaf hin jiraatu si galee ofiif hin jiraatu. Nama sin abdadhu. Garuu immoo wanni na gaddisiisu warri jiddu galeessaa kun waraanni jiddu galeessaa kun nama dhabu. Daasboraa miidiyaa kanarraa gabbaatee hiyyitu qabna malee daasboraa jabaadhu jettee gurmoolsitee walii ijaartu hin qabu. Kanatu nu nyaachise. Kana nu dadhabsiise. Shamarroonni biyya Arabaa keessa jirtan si galee warroonni kaan dhiisi. Wacuu, dubbachuu, hawaayyawuu, wacuu kana qofadha. Wacuun caalsa galjilbeeffattee osoo haati har'a waraana jiddu galeessaa kana jabeessite abbaan barbaaddee har'a dhoqqee ishiin nuti xaragataa nu bira hin dabartuu jechaadha. Amma sani sanyii nagaasa wajjin hin jira. Si galee gaafa sin immoo jaala dirree qabsoo dhugaarra dhaabbatee lolu eessa turtanii har'a habaawo oboo jettanii kan as baataniitu waccan waggaa shanan kana maaliif abaawo oboo jettanii caasicha hin diriirfanne. Jarmiyaan kun eddasii uumame dhaamni kun eddasii tolfame. Gaafa beektanii qabsoo kana keessatti yakka dalaguudhaaf wanni jettani maqaa garaagaraa baastan maqaa garaagaraa yookiin hayyalachi jettaniin yookiin abbabachi jettaniin yookiin immoo ataatu jettaniin yookiin immoo caaltuu jettaniin jechaadha. Sinittani ma dhaggeeffadha.
arra bakka qabsoon Oromoo waggaa torba waggaa sadi meeqa waggaa jaatar kafatetti hayyee takka caasa haaraa jettani takka abaa hoboo jettani takka moo maalika kuni bar mallattoo gantummaa agarsiisa gantu beektani hattu beekta kallattiitiin maal ijoo bara jiddu galeessaa kusinitani maal eggeeffadhu eddii finfinnee irraa lollaa jedhani karaa xaragaa fi finfinnee irraa loluu osoo hin taane kaayyoon fi akeekni isaanii jechadha. Leencoo lattaas akkana jedhi bara qawwee lafa kaa'aatii faranjii turuufaas madhaadhaa jedhi. Jarri isaan kun gootooftan isaanii maal jedhan eessa dhaqxuu gaafa jennee nu gaafannu finfinnee loluu deemna. Silaa gola keessan mana keessan keessaa yoo faannoo silaa haadha manaa keessa wajjiniin buna dhugaa jirti. Haayyoo keessan irraa biddeen nyaachaa jirti. Wallagga faannoodhaaf gallikkistanii maal gootu jiddu galeessa keessa. Qawween jiddu galeessa irratti sinii dhugeessummaa wallagga lixaa fi wallagga ba'aa keessatti sinii dhugaan. Qawween irra ol dhufee kaan sinfannisiisee kaan irratti haadha Oromoo dararaa jiru kuni maadakkatti faannoo irratti sinii dhugaanii dhaban. Wallagga keessatti maal afamuusituu wanni jechuu didemoo milaa ciccirini. Calqaba duraanii mana kee qulqulleessi. Calqaba duraanii waa'ee kee beeki. Waa'ee namaati irraa haasa'uun dursa. Sitti anima dhaggeeffadhu. Sanyii nagaasaa bara leenca. Maaliifan leenca jedhe? Qabsaa'an kamoonaaf leenca. Gandummaaf osoo hin taane. Garuu shiras waggaa sadii irratti dalagaatii turtantu gara nama nyaata. Dinagdee irraa kuttani. Mee namni jalaal sanyii nagaasaa mee garee irratti ijaaree irratti hojjedha jettee mee takka takka barreessime? Sanyiin nama aangoof kaatus miti kan hubadhu tokko. Sanyiin nama maallaqaaf gaggabus miti. Sanyiin nama kaayyoo fi hakeeka uummata Oromoo tarkaanfachiise galmaan ga'uudha kaayyoo fi karoorri isaa. Dhaggeeffadhu sirriitti. Sin immoo warri beektanii gaafa sanyii nagaasaa bar garee ijaare bar akka dhiigni keessa sin dafuu hin beekna bar gabbaa nuti dubbadhaa hin jedhinaa. Waa beekuun nama dubbisa. Bareechee sidan beekuufan gabbee dubbachaa jira. Sin bar maqaa qabsoo kanaatiin maatii keessan jiraachisaa turtanii bar. Akka marroon jettutti osoo hin taane qabsoo sitanuma dhaggeeffadhu. Akka kaayyoonii fi akeekni jettetti deemti qeerroo fi qarreen. Sanyii nagaasaatis akeekaa fi karoora akkasii san qaban. Akka barruun dhaabaa jettettan deemaa jedhe wanti dhiira. Eeyyee ati eenyudha bara. Ati eenyudha. Kaan caasa diriirsitee kaan immoo maal gootee kaan irraa dinagdee maal gootee kaan immoo yakka irratti dalagdee takka gaagamus dhadhabee yoo jette qeerrootti dabarsi siin jechaa turre. Ilma nafxanyaa bobaa jala kaawwattee nu miidhinqee abbaa keenyatti irratti. Eeyyee ammas. Feenus irraa dubbanna feetu akka barbaanneetti dubbanna qabsoon kan keenya anis keessaa qofa qaba sila ta'eef. Anis keessaa harka qaba sila ta'eef. Ati eenyudha calqaba duraanii? Calqaba duraanii hoggansa shaaruuf hoggansa filatu osoo hin taane atumtuu calqaba duraatiin eenyutu si fileedha bara. Eenyutu si filatee si kaawwate? Ani sirna jettee of dhaadheessitee bara. Ani sirna jettee of dhaadheessitee bara. Marroo sirna jedhee kan si kaawwate jira. Dhaaba gadi taa'eetu ati sirna jedhee si kaawwateetu jira. Ani sirna jettee of dhaadheessite. Of dhaadheessuun immoo hamala beekte. Booda immoo qabsoo Oromoo gatachiisuun booda qabsoo Oromoo gurguratuun dhalootuma leencoo lataa akkasii hamaluma hin beekna bara. Abboo sokka sodaa lubbuu siin qabnu lukkuu fi lubbuu qabsoo kanatti kaffallee as geenye. Har'aati sanyii gantuu gootee sanyii ila gammachuu abbooyyee marroon kiniinii liqimsiisee jira kan hubadhaa. Kiniinii ittiin sodaatu kiniinii ittiin beektee gabba'eetoo beektee waanuma marroon dubbadhu jedhuun dubbatu kiniinii liqimsiisee jira. Kiniinii silas liqimsiisee fi malee gaafa uummanni gabbaayitti dubbadhu siin jedhe maaliif gabbaateen dubbanne lakki qabsoo Oromoo diigamaafani har'a maalitti jirti qabsoon Oromoo kaan abdii kutatee kaan akka keessaa galu kaan akka balbala cufatee taa'u akka kan gootani dhiiga haadha Oromootiin ilma haadha Oromootiin taphataatii turtanii jechaadha seenaan akka siin gaafattu kana jalaa hin baatanii qofa qabaadhu si galee har'a maayikii siin jala qabamee har'a kaan immoo wanni jedhamee dhiiga ilma haadha Oromootiin taphataatii turtanii jechaadha dhiiraa dhalaadhaan haati Oromoo ilma ishee gibiraatti kaffaltee as geesse. Yaasoo giddaa anaa jettu minyaayii, yaasoo giddaa ofii jettu bushaayii jedha Oromoon gaafa mammaaku. Sin eenyudha kaan gantuu gootanii kaan maaloo gootanii maali jettanii takka caasaa maaloo godhattanii takka beektee abaa oboo jettanii as facaatanii hachi facaatanii gammachuu abbooyyee uummanni Oromoo waggaa sadii guutuu gabbayinaa dubbadhu gaafa siin jedhu har gaafsan heessa dhattee har'oo kiniinii akkamiis liqimsiisan har'oo maayikii eenyu si jala qabe maa si sodaachisaa jira marroon si sodaachisaa jira moo akka dhiiraatti gabbaa dubbadha gaafa jennu maali wanni hin jenne. Gaafa san eessa dhaqxan? Gaafa kala keessatti isinitti bilbilee isinitti bu'aatii turu eessa dhaqxan? Eessa jirtu gaafa san?
harroo maal eddessani warra honneeti maatimii nuti hin ta'ina akka dhiiratti gabaa qabsoo uummata oromoo hin tarkaanfachiisne yoo taatan walitti shokoshokuu osoo hin taane rurruuqqamuu osoo hin taane yakka jirtu dogoggora jirtu as baatiif uummata oromootitti as baa ifaa fi bilisaanitti dubbadha qabsoon kan uummata oromoo sila taateef sigala kanan sitti himaa jechaadha kaan ittiin daldalatee kaan immoo ittiin nagadatee kaan immoo qabsoo kana keessaa habdii kutatee akka galu hin taasisna sigale abboo. Eessa turtan? Eessa jirtu? Waggaa sadan kana gaafa dhiigni qulqulluun gadi dhangalaatu. Gaafa kan fannistanii kaan immoo akka barbaadanitti itti taphataa tiroristaati turtan. Hilma haadha hiyyeessaa lamaa sadii haati takka qabsoo kana keessatti dhabde. Seenaan isin gaafata. Oromoo seenaan yoo jiraate bara seenaa irratti wal gaafanne. Nama seenaa beeku seenaan gaafata. Sii galee. Har dhiigni qulqulluun Arsii keessatti yakka dalagamaa jira. Harargee keessatti yakka dalagamaa jira. Har jiddu galeessa irratti yakka guddaa dalagamaa jira. Kunoo maalidha? Rakkoo hoggansa olaanaa. Fedhu akka barbaadetti caasaa diriirfatee, fedhu akka barbaadetti of waamee, fedhu akka barbaadetti of dhaadhessee, akka sareetitti duutuun akka leenca naman taasisu jedha Oromoon gaafamama. Sii galee. Waan hedduu baannee as geenye, waan hedduu dandeenye as geenye. Garuummoo akka namaa osoo hin taane akka rabbiititti as jirra. Borusinuma tarkaanfanna. Gaafa baajata irraa murtanii akka barbaadan gootanii. Waraana jiddu galeessaa, waraana har'a bobaa diinaa jala dhaabbatee tuudhu, waraana mootummaadhaan har'a tarkaaffii lamaan walitti dhiyaatee jiru, gaagaamsa guddaa, wareegama guddaa lafatanitti kaffalchiisan seenaan sinaa gaafatu. Dhugaanaadha Oromoo habidda ta'ee sinaa gubu. Sinii galee. Har'a sanyii nagaasaa, har'a tirsee gaafamanii jiru. Eeyyee dhugaadha. Miidiyaa harka fuutanii jirtan. Miidiyaan qabu, baajatan qabu. Waraana akka barbaadanitti dhugaasa irratti bantanii jirtan. Shiraa fi akka guddaa irratti dalagdanii jirtan. Eeyyee maal gooturee? Bakka kana hunda raawwattanitti, bakka hilmaan haayyaa qaqqaalii bakka hunda dhabamsiistanitti eeyyee gabbaatanii dubbachuuf mirga qabdan. Kaan gantuu godhuun, kaan goota godhuun, kaan yakkamaa godhuun, calqaba duraanii sanyii nagaasa irraa hangoo fuudhu osoo hin taane, marroo dirribaa irraa hangoo fuudhututu qabsoo Oromoo tarkaanfachiisa. Isa sammuu qabu gadi qabdanii, isa maraataa immoo harka dhukkutuuf. Sigalee? Maraatadha harka rukutuun hamala keessanii jechaadha. Kana fudhadhu. Itti gadi liqimsi. Maraatadha harka rukutuu osoo hin taane maraata si jala maraate wallaannadhu. Maraatatu qabsoo kana keessa jiraa jechaadha. Kanaafiyyuu nan dubbadhas yoon jedhee garaan adiyyootti naafti. Akka garaan nama godhee hin taane ofan qabas yoon jedhee. Arra gabba'anii maaliif gaafa beektaa Finfinnee kana keessa teessee jettu ganama sa'aatii 12:00 gabba'anii turumbaa afuufu. Turumbaa gaafa afuufanii turumbaa afuufu beektaa meegaa ijoollee warra Finfinnee keessatti guddatanii tariin beekuu dandeessanii tuutu godhan achi yegabreeli dirtanya yoonaachuu haatoo habaluu mootuhaan. Qaxanaa simmintu qaxanaa zixee qabriin akkana ta'ee jiraa jedhu. Asii galee lubbuu dhugaa dabara. Kanaafiyyuu edda qabsoo Oromoo kana keessatti yakki dalagamee kaan fannisanii kaan maal godhanii kaan akka barbaadanitti taphatanii haadha Oromoo irratti yakki guddaan dalagametti jarmoo gabbaanii turumbaa nutti afuuf. Zalaalam Tafarraa Harraagee Keeniyaa keessa taa'ee Gammachuu Abbooyyeetti akkas afuufa. Gammachuu Abbooyyee immoo achi eenyu maqaan isaa namtti tikinoo haadhanii Gojjaamedha bara eenyudha naatoo miti eenyudha maqaan isaa eenyu dandiiti. Abboo namticha har'aatis irraa dhuufusanii namticha daalacha san eenyu maqaan isaa. Abbaan bara Gojjaamedha warri kun bara beektee warri har'aatessa keessa jiran kaan abbaan Gojjaame kaan immoo abbaan walaa doorze maalidha kun uummata gumuzii. Takka warri isaan beektee dubbii fi maa godhatan. Kunoo Zalaalam Tafarraa Harraagee ilma nafxanyaati. Abbaan Amaara haati Oromoodha. Zalaalam Tafarraa Harraagee kan jedhu Oromoo keessa hin jiru. Maqumarrattu. Dhaggeeffadhu. As deebisiitu immoo kunoo isaa tiksee gabaree warra keenyaa fakkaatu tokko eenyu hodaa tarbiimu maal kan jedhamu tokko isa afaan Oromoo qubeeta ka barreessuu hin dandeenye. Innis otoo duuba isaa qoratan yookiin tigireedha yookiin immoo Amaara. Arrabatoo tanarraa rifeensa bokkeessa maal jettee jedhisiifoon. Kan akkasumatti hin qabanne. Sigalee warra Oromoo qulqulluu ta'e immoo kan akka sanyii nagaasaa hakaakilee abaabilee beennu kana isaanitti kun isaan biratti gantuudha. Kaleessas Oromoon
kaleessas qabsoon Oromoo isa Oromoo qulqulluu ta'e nyaachaatii turte. Hin beekna. Hin beekna. Sii galee. Siniif hin nyaatamu, siniif hin liqimsamu. Siniin jeeriyaa jiraamii sanyii nagaasa. Si marachaa jiraamii. Miidiyaa kanattiin aga BBC'tti si nalbaasaa jiraamii. Dhiira bara. Jaalli tokkicha kan xiqqinoo si waccisiisaa jiraamii. Gaafa sin bara harraatessa irraa dhaabdanii miidiyaa harraatessa irraa kuttanii baajata irraa kuttan jaalsanyii nagaasa gabbee hin dubbanne. Cubbuun isaa immoo takka lamaan warra kibbaa dabalatee, warra kaabaa dabalatee, warra kam dabalatee akkanattiin gana gurra qabeessin ashkarakaraa jechaadha. Gaafa bara jaala kanarraa baajanni dhaabbatu uummata Oromootiitu qabsoo isaan lafa isaaniitti jiraachisaa ture. Uummata Oromootiitu qabsoo jiraachisaa ture. Eeji qabsoon kan uummata Oromoo kanaaf jedhama. Erga qabsoon kan uummata Oromoo ta'e maaliif uummata Oromoo hin dhaggeeffanne? Maaliif uummata Oromootiitu gurra hin qabne? Gaafa namni gadi ba'ee dubbatu gantuu nama godhina. Gaafa namni akka keessaniitti hin deemnu jedhe gantuu nama godhina. Ani har'as kaayyoo fi akeekarra jira. Silaasoo gaa maatii qabsaa hosaas yoo ammoo akkasumas immoo namni gabbee dubbate maatii namaa barbaaduun hamala keessanii bilbilan siniif laadhaa keessan dubbisa. Intalti keessan yakka akka dalagaa jirti waan akkasii godhaa jirti jettanii yoo dhuguma maatii kee kan barbaaddan taatan foon haadha kol bilbilan siniif laadhaa kootta keessan. Kootta. Lubbuun gaafa dhalatte duuti. Sigalee. Bilbilan siniif laadhaa. Saniif sodaan qabu. Aga kopheen keessan sinirraa dhumtutti silas yoo intalli keessan kana dubbattee jirti intalli keessan lafa san jirti intalli san anaaf sun haaraa miti. Vaayireesii hidhanna koo keessatti uumee jira beektee hin jira hunduraanuu hin jira garuu baay'ee obsini gaa baay'ee dandeenya as keenya. Dhaqaatii faannoo gola keessan keessatti haadha keessanirraa buna dhugaa jirtu sani dhaqaa yaasa. Sigalee jaartii keessanirraa faannoon biddeen nyaachaa jirti. Maal gootu isin giddugaleessa keessa? Maal gootu giddugaleessa keessa? Maajjita rakkattu? Bosona guddaatu jira bara. Asii gadi gara Cilin Wallaggaa keessa bosona guddaa jira. Bosona agana hin jedhamne guddaa jira. Maal gootu isin iddoo sani? Maal gootu dhaabar? Waraana giddugaleessa baajata irraa kuttanii, baajata irraa dhaabdanii, miidiyaa irraa dhaabdanii har'a immoo maal godhiisa lafa sanii dhidhiitattu dhaabar? Maal gootu lafa sanii? Dhaqaati akkuma sanyii nagaasaa ilmaan nafxanyaa lafa sanii buqqisee dachee abbaa kiyyaa, dachee abbaa kootii qulqulleessa sanitti dhaqaati lafa sanii sinis nafxanyaa buqqisaati, nafxanyaa qulqulleessaati. Faannoodhaaf qeegattanii. Hunda nan dubbisinaa qaba. Akkan hunda dubbadhu nan taasisnaa. Sigalee habaluun galee gaafa jettan gaafa gariin keessan shaantaa rarraafattaniiti Kaayiroo deemtan gaafa gariin keessan shaantaa rarraafattanii Keeniyaa deemtan namni akkatti quba isinitti qabe hin jiru bara. Shaantaa rarraafatanii deemuun hamala keessan. Namni bobaa leencoo lataa jalatti guddate inni sun wanni miti. Ilmi bara guddisedha. Ilmi guddisa tola bara. Abboo kakeenya bara maammoon itti fannifame bara. Kanaafu haga dhugaan jaalfiigaa baatutti, haga dhugaan qabsaa'ota haqaan baatu baatutti walirraa hin teenyu jechaadha. Walillee hin dhiisu, dubbachuullee hin dhiisu, nin dubbanna. Jaala dhugaaf beetu lafa isaaniitti fannifame sila ta'eef. Jaala dhugaaf beetu achirratti jakkamaa ta'e sila ta'eef. Sigalee. Ofii keessanii beektanii hilma nafxanyaa gobbobaa jala kaawwattanii jechaadha. Isa dhugaadhaaf dhaabatu immoo isa dhugaadhaaf sabaaf falmaa jiru yakkamaa hin godhina. Waggaa lama waggaa sadii barsiniif obsessini wanni jedheeti bara baajata irraa dhaabdanii gaafasin miidiyaa irraa kuttanii har'a barsin obsaa fi murannoodhaan qabsoo tanaa siin ga'e barsanyii nagaasa. Natti mi'oo jettan. Gabbaatanii akka harree gaafasin dhudhuuftan gabbaatanii akka harree gaafasin halaaktan guyyaa gaafa takka hin dubbanne qabsoon Oromoo obsa qabdii jedhe. Obsaa fi murannoo qabdii jedhe eeyyee murannoo fi obsa isaa arginee jirra. Sigalee. Ani bara hooggantootatti hamma dirree qabsoo jirtanu komiisiin irraa qaba. Akka nam tokkeen deemisiniin jedhetti osoo hin taane akka kaayyoonii fi hakeekni jettetti osoo teessanii mari'attanii akkasittiin wal sarkaafachiisanii natti tolaa jettanii. Haga dhugaan qulqullitti sun gabbaatee ta'uu hin dubbannetti rurruuqqaa keessaa ba'a. Haga lafa jaalfiigan itti fannifame sun dhugaa argattutti joomuu waliif hin araaramu. Joomuu wal dhiisuuf hin teenyu. Hin dubbanna. Kan kiyya sobboleessi biroo akkasumatti fannifame sila ta'e. Sigalee. Ani bara kan na ajaa'ibitu kana bara. Kan na ajaa'ibitu kana bara. Ittiin nagaddat, ittiin daldaltan. Qabsoo Oromoo kaleessa beektee godina addaa jalaa lolaa jirtu san duubatti deebistan singaa kanarraa mala barbaadu.
Finfinnee keessa dhaqnee lolaa jechaa turtan. Maaliif faannoo lola laga san keessa jirtu? Faannoo wal laga lixaa keessa hayyoo keessa wajjin buna dhugaa jirtu, jaartii keessa wajjin biddeen nyaachaa jirtu maaliif hin baasne? Horroo guduruu keessa kan hayyoo keetii fi jaartii kee wajjin bunaa fi biddeen nyaataa jirtu faannoo san maaliif hin baasne? Atiin kun hol dhuftee waraana jiddu galeessaa irratti gaagaamsa huumuuf si galee uummaticha irratti yakka dalaguuf kamtu siif xiqqaata? Sabaaf baateemi? Sabaaf dhaabbatteemi? Maaliif ol ergitee jiddu galeessaa irratti birgeedii ofu? Waan gabaan dhagee goo waan galee niitii dhoosqaa jedhaniif. Yakka keessan dinnis firris baree jira. Wanni immoo nuni irra shaffannee yookiin immoo dhoosqinee waliif dabaluu tokko hin jiru jechaadha. Baalee fi arsii keessatti maaltu taa'amaa jira? Maaltu taa'amaa jira? Duraanis gaafa hoggansi galuudhaaf qophii irra jiru gaagaamsa jira. Hin beekna. Hin galsa taanaan nagaan gali. Shumalli sabdii isaatiin gallakkisii fi bakka jirtu san gallakkisii jennaan gassii lakkisii.